Yooni Maanyaa dhufee irraa si iyya miti gara poolitikaatti fudhati mucaa waa'ee poolitikaaf hin duune si galee diqaalota haadha rawu. ግማታሞች ግማታም ልጆች Ijoolleen Liibiyaa jirtan yoo duutanillee naan dhidhiftan yoo jiraattanillee naan fayyaddan allaqe waliin beeynu. Waan namittiin afaan daafqaa taafaa ulaa miskiinaa fakkaatu tun haasoytu dhageeffadheetiin abaartee isin ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaa irratti. Adeeroo bar uffata sirra jiru kana kan sibbite bar ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaati bar siifi. Jiraarra darbanii du'aarra ga'u. Sinii galee jiraarra darbaniitu du'aa boolla keessatti tuqaa jiru. Andu'aalem amma wanni isin waa hunda dhiyeessitaniif lubbuun mucattii tanaa akka itti baate wallaaluu dhabuudha. Kan duute waa'ee niitii isaarraa dubbachuun mirga. Si galee isa si dubbata Yooni Maanyaa dhufee si dubbata miti. Yooni Maanyaa dhufee irraa si iyya miti gara poolitikaatti fudhati mucaa waa'ee poolitikaaf hin duune si galee diqaalota haadha rawu. ግማታሞች ግማታም ልጆች ውሻ ነገለበጣ miti anaani hooma tokko na gochuu hin dandeessu beeki. Anatu asirra taa'ee amma udduun kee si galee amma udduun kee dafqutti sirraa dubbata beeki. Viidiyoo tokkoon udduu kee dafqisiisa beeki. ግማታም የግማታም ልጅ እንዴ ሆላ waa meeqatu beeknu si galee waa meeqatu beeknu shaffannee akkas goonee teenya si galee dhugaan tara keenyaa dhabne dhugaa nama qulqulluu dhabne ilmaan diqaalaa beqee yaada keessan dhugaa waaqayyo ግማታሞች saree maal abbaa keessanii fidduu ani koo si galee ani koo utuu obboleettii obboleessi koo ajjeese fammasuu dhiisee waan barbaade haa ta'u si galee dhugaa nama qulqulluu barbaade dhugaa namaa barbaade isa booddee namoota warra kaaniif barnoota ta'a si galee namoota warra kaaniif waan gaarii warra dhufaniif warra ganaa dhufaniif maa inni artistii isa kamtu waan akkas eessatti dhageenya beekna ግማታሞች saayidiin qabatin saayidii haadha kee qabaniiti maal abbaa kee saayidii qabat isheenis intala Oromoo innis ilma Oromooti si galee tortoraa maal abbaa kee saayidii qabatta saayidii isa kam qabatta natu gadii si galabbatee sirraa haasaa viidiyoo tokko ግማታሞች hojii isin beektanii kan isin beektanii jennaan haasa'u gara Wallaggaa gara Shawaa jettanii ummata walitti naquu yookaanis akkasii wal fichisiisu sana beektu si galee sana keessa gandaan anaanna argachuu hin dandeessu maaliif jennaan Shawaan dhiiga koo dhaladhee guddadhe beekee haadha keessanii natti hin ergine har'a afaan na balleessitan dhiifama warri na jaallatta maaliif tortortoonni asirraa kan sammuu ishee hadoode kan sammuu ishee gandummaan xuraa'e dhugaa rabbi kan sammuu ishee gandaan baxabbaxamee bade waa'ee magandaa yaaddi yennaati viidiyoo dhugaa tokko haasa'uuf jibbeeti naafe ግማታሚ ግማት kottu beekee yaada kee qashti haasaarran jira booda galta ishi lubbu Ishi soolee koo. Iskiriin record godhadha. Ijoolleen Liibiyaa jirtan yoo duutanillee naan dhidhiftan yoo jiraattanillee naan fayyaddan allaqe waliin beeynu naan beeytan. Maal dhufe be qiyaamaa gabu'e samiitu gad dhufe moo dachiitu ol barare min alle asuma suura kiyyaa olii gad deemte akka saree raqa argatte jettee osoo ati duttu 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 si gugguurani ofiinuu badda allaqe manaa ba'uu si dhogganii daataa ofi xaxxe ofiinuu callifta allaqe kanuma haala wasaalan haala wasaalan እሺ afoon illaa ilafti ramadaana sooma kiyya balleessan guyyaa lama dalakkaftan sooma kiyya balleessan rabbi addunyaa akiraa isin haa kisaarsu ilmaan kisaaraa uummata sibiila oo'aa hudduutti deemuu barate afaan nagaan beeku nagaan gisee waa isin hainaasofti nama arrabsiti isin nuun yoom akka sibiilli diiman hudduu keessa isin fiigee miliyoona buusaa turtanii nuun nun arrabsine hiban uummata sibiila diimaa hudduun baratte eessan haasayaa waliin namaa galtan Hudduun isin nyaanyaatti sibiila diimaa hudduutti isin fixamaa ture. Waraabbadhaa kanallee daanaa miti ka hudduutti isin dhiibaa ture araba rabbiiti. Ilmaan gaddaafiti ka hudduutti isin oofe aslii miti. Waraabbadhu. Amma likkisii galanii likkisii galee sibiilli hudduutti si oofaa akka ture waraabbadhu. Rikoordi godha kanallee asliin biyyaas hin baarne. Asliin dallaalaa miti ofii keetii baate. Karaa seeraan ala hin bayinii jechuun si aarsemi. Erga karaa seeraan ala biyyaa baate mootu wanni hudduutti si deemaa ture sibiila diimaa. Bu'aan karaa seeraan alaatti baatee fi hudduun ta'e sibiila diimaa qammaftee jechuudha. Kana wanni si aarse. Ahunim nagraalu karaa seeraatiin malee seeraan ala biyyaan bayin. Waan namittiin afaan daafqaa taafaa ulaa miskiinaa fakkaatu tun haasoytu dhageeffadheetiin abaartee isin ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaa irratti. Adeeroo bara uffata sirra jiru kana kan sibbite bar ijoollee biyya faranjiiti ijoollee biyya arabaati bar sii fi jaartii teetii fi ilmoo tee cufa warri kadhaan as gubbaa azaanu godhu bar sii bar uffata ati qabatu tanaa fi bilbila ati nutti haasoytu tana ijoollee biyya faranjiiti ta biyya arabaa bar sappoorti si godhee ililli si kannee bar sibbite bar si galee dayyuusa sa'a tanaan ilmoo ifii kadhaa barsiisu. Afaan daafqaa goote afaan ulaa miskiinaa goote dhugaa rabbi ilkee taaqataa lukkuun irraa dheeyte goote akkamitti akkatti haasofte bar akka abbaddee bar dhibbarreef keesse warri feemaseef hin jettan kun sagise fooloorsiin teessan 100,000 ol kute akka waan addunyaa guutuu tana bittaniitti ibseetan isa warra beekumsa malee beekame bar dayyuusa isinii bar dayyuusa kunfaan dayyuusni gartee haafaan foodda godhee sillee rabbi xiyyitii biyya arabaa sirraa haa buusu masriin si haa galabbattu ati si galee dhugaa rabbi ijoollee abaarsa ijoollee biyya arabaa irraa baase waa takka dhungootu waa takka ijoollee irraa hir'istu bar konkaa si haa galabbatu galabbatamaa afaan daafqa. Ani sagalee kana dubbachuullee hin barbaadu garuu wanti na dubbachiisu tokko jira Oromoo. Sababiin isaa jiraarra darbanii du'aarra ga'u. Sinii galee jiraarra darbaniitu du'aa boolla keessatti tuqaa jiru. Raachuun nama tokkodha. Soolaan nama tokkodha. Sagalee soolan keessatti hamma dhaggeeffanne keessatti maqaa namaa dha'ee soolan raachuudha jedhee gadi ba'ee maqaa raachuu dha'ee hin dubbanne jechuudha. Raammoon tokko tokko achi jala yaatee raachuurraa bu'ii maaloorraa bu'ii mentaqesoorraa bu'ii jetti. Miidiyaarra naannoftee uummata boolla keessaa xuuxxuu jechuudha. Namni gaafa isin gadi baatanii waxaxaxaxaxa jettanii miidiyaa sooshaal kanarra gadi gombistanii abbaa barbaadan gadi gombifnee nutis immoo waxaxaxaxa isinirraa jechuun wallaalle akkuma isin waxaxaxaxa jettan kana jechuudha. Akkuma isin uummata tuqxan kana uummata tuquu wallaalle nuti. Garuu haa hafuu jennee dhiifneetu yeroo isin callifnu waan sin sodaanne isinitti fakkaata ta'ee dabummaa tokkotu dabummaa qabu nuun jettanii nu yaaddu ta'ee no naan galle wantichi. Raachuun nama tokko bar eenyudha raachuun soolan nama tokko bar soolan ikko akka ofiisaatti of danda'eetu bar nama miiniyoona tokko ofirraa deebisa bar ofiisa of ta'e guruupii ijaarratee kottaan irra goraa saree of jala naqee kottaati saroonni nama naa lolaa nama gadi gombisaati jedhee takka saroota of jala naqee hin deemu so ofii masaa of ta'eetu ofirraa dubbataa jechuudha. Ofii masaa of ta'eetu ofirraati han barbaade haasa'a jechuudha. Dhugaadhaaf immoo nan dubbadha yoomiyyuu taanaan morma koo nan laadhaa jedhe. Inna aabsisuu dandeessaa? Otoo tiktookii isaa irratti hin gubdan ta'e inni fooloo ersiitii yoona kana miiniyeelaa ol ta'a. Tiktookii irratti gubdee ariitaa. Halkanii guyyaa gadi gombistu. Maalis gootu guyyaa tokko sin sodaatee duuba deebi'ee hin beeku. Guyyaa tokko iddoo sitti kennee hin beeku. Sirraa dubbatee hin beeku. Ati garuu distii mana madaamii kwaa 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 kakakakaka gochaa ganamaa kaaste hamma galgalaatti ambarararara jetta jechuudha. Afaan kee fudduu keetiin tarsaa'aa ooltaa jechuudha. Ani garuu waan jechuu dhufe tokko keessaa soolan irra goree dubbachuuf miti. Uummata biraa maal abbaa keessi geessisee jennaan uummata bira geessa kiftaamiin mana madaamii keessa. Coggaarraa guggubattuu bichaani maaluma haadha keessantu sin rakkisee jennaan dhiifa manaa godhaa Oromoo ko. Maaluma haadha keessan sin rakkisee jennaan uummata keenya bira geessanii uummata keenya xuxxuun isin. Eenyu haadha keessantu sin sodaatan isinii? Eenyuma haadha keessi sodaatee jennaan ati du'aatiin nu arrabsita eenyuma haadha keessantu sin sodaatee jennaan isiniini uummata keenya xuxxume isin. Laayivii keessan banattanii yoo barbaaddan Soolan irraan dubbattanii? Maaluma abbaa keessanitti isinii maaluma keessanitti qo'ame moo kan keessan faannoo dhuftee katakkattee lafan keenye moo maaluma abbaa keessanitti faannootiin ganama ganama nu xuxxusin? Maagaa maagaa bichaan jechuudha maagaa maagaa. Faannoon eegala si batabbattee lafa si keessatti katakkattee lafa si keessa hin deemine siitiin. Innaa kan keessa kamtu nagaa ta'e qeerraan buqqaanee ati eenyu haadha keessan tuquu barbaaddu sin. Dhaabbadhaa. Namni wal sodaatu hin jiru. Sinii galee yoo daangaa dabartanii dhuftanii karaa uummata keenya namni isin sodaatu tasa hin jiru jechuudha. Gadi isinitti baanee likkii keessan isinitti himnaan uummata keenya irraa nuu dhaabbadhaa. Sababa soolan tokkitti ofirraatii gabba'ee dubbatuuf waan itti isin uummata keenya geessaniif hin qabdan. Diqaaltota mana madaamii keessaa jechuudha. Shaarloota haadha raa'u. Sodda osoo ol kabajjine gaariin ta'u rakkoo wayii nama wayiitiin yoo galte hunduu muka irra jisuuf fiiga. Hunduu gaafii dhiyeessaaf hunduu jecha barbaade dhiyeessaaf sii galee. Andu'aalami amma wanni isin waa hunda dhiyeessitaniif lubbuun mucattii tanaa akka itti baate wallaaluu dhabuudha. Bazzaam soddaa sirraan eeggamu. Si galee inuma sin ilaallatu. Osoo callistee bultii kee oofatte bareeda ture. Amma niitiin Andu'aalam duute isa hunduyyuu amma Andu'aalamitu akkas godhee andu badi manjirri fuutanii irra rarru deemtan. Bazzaam malfoo waanuma barbaaddan gara barbaaddanii fudhachuu dandeettan. Kana mangistiin nu qoratee adda baasaa isin maaltu isin mudde. Soddaa si maaltu si jarjarse abibi maal? Haa soddaa fi biddi fagoo tola jette Oromoo. Osoo nu dhiisanii gaariin ta'u kaachirraa hafe jechuudha. Mucattii ka dabaddabe rabbi naa beeku. Hoo dabaddabe illee abbaa manaatti chigirillee jaarsi jaartiin dabaddaba. Inumaa dhiirri arsii niitii ofii ni tumani ni dhaanani. Kun hooma dura jiru ammaa miti. Isin galtee dabaddabi isaa fi lubbuu isii bahiinsaa garagara. Ka dabaddabamtee jirtu yeroo biraa kan itti duute yeroo biraati. Yaa kiis namni wayii yoo waa ta'e badii ittiin baay'isina rakkoo irratti hin baay'isina. Sanuu mucaa ilma Oromoo tokko haga inni qoratee mangistii adda baasutti isin jarjarsisiise maaltu jecha kudhan isin jechisiise. Oromoo yoo waa argitan waliin murteessuuf hin ariifatina. Isin bar lubbuma namaa baasuu deemtanii bar. Osoo isin biratti yeroo hunda lubbuun namaa baatee namatti tola. Isin galee waaqa keessanii amma jedhu.